Beeka aadaa taasifanneerra. Akkamitti waa hojjennee ana ta'uu hin dandeessu ati. Dhageesse yoo malqiyaamaa ana ta'uu hin dandeessu. Anis immoo si ta'uu hin danda'u. Eenyuun nu ta'uu hin danda'an. Ana akkan itti uumamettan jiraataa jira. Yoo uumamaan keessoo keetii waa rabbi kee nama wayii siin kennine waa hojjechuu hin dandeessu obboleessu. Waa gochuus hin dandeessu. Yoo rabbi rahmatummaa si keessa hin geenye. Bareecheen beeka kana. Wallaalaa miti ani. Si galee rabbii si keessa kaa'u waan gaarii gaarii. Namoonni tokko tokko yoo beekamtii barbaaddani yookaan amantiitti buutu amantii akkuma namicha aagumaa amma namicha aagumaan fooloon isaa guddate yuutuubii isaa guddate innis bakka kunoo beekamtii argateera rabbiin wallaaluma zalaalamaa isarra kaa'u. Isinii galee namni tokko beekamtii yoo argachuu barbaade yookiin nama xiqqoo beekamu yookiin immoo amantii namaatti dhaqee bu'eeyyi namni isa beekaa kalas sana booddee nama wal bareeraa dhiifama jedha. Inni inni barbaadu fooloodha, sabiskiraayibiidha. Beekame kaa kalas. Erga beekame kee dhiifama guddaa nan balleesse jedha. Namni keenya miskiina dhiifama isaarraa taqabbala. Inni inni fayyadame maali? Inni inni fayyadame beekamtiidha jechuudha. Hubadhaa. Maraatuun abbaan barbaade kan afaan natti banuu miti Mubaarik Musammaa. Mubaarik akkana godhe, Mubaarik viidiyoo waraabe. Fatiyaa Mujaahidii gaafa dheengadda gaafa mataan sii tuqamee jennaan gadi baatee Giraand Moolii dhaqee qabee galu natu bira jira. Obboleessa obboleetti Fatiyaan ofiisiitii iyyuu feemasiidha. Namni bareechee namni Fatiyaa Mujaahid hin beekne wala Ameerikaa wala Awustiraaliyaa addunyaa kanarraa namni Oromoo ta'ee Fatiyaa hin beekne muraasa warra miidiyaa hin fayyadamne qofa. Mucaan gaafa gadi baatu anaan mari'attee gadi hin baane. Tiktookii irratti Emmii koo, Essii koo, Arrii koo, Isaak koo, Mubaarik koo, Aslii koo, Reedii koo jettee gadi baate mucaan. Gaafuma gadi baatee beekamtu. Eessatti Mubaarik gaafa sana hin beekaani? An dhalachuudhuma siyyuu hin beeku an. An gaaftan Fatihaa Mujaahid bare gaafa isiin kilooroksii dhuddu malee gaafa isiin hadhaa mataan tuqamu miti. Gaafa isiin kilooroksii dhuddu eeyyee hawaasaa dhiyeesseera. Hawaasaaf hin dandeessu yuutuubii iyyuu hin qabu yeroo san. Gaafan hawaasaaf dhiyeessu tokkoffaa namni irraa baratu niyyaan koo jechuudha. Sii jecha deebii deebisaan jiru ani. Waslaataa. Atis kan haasaa kee fudhatus tokkuma kan akka walitti gadi deebi sinitti muu dirqama yoo namni callise qaayidaan keessan namarraa hin calliftanu. Nama yaabdanii namarraa gangalachuu barbaaddu. Fatiyaan kan mataan sii tuqame hadhatu hin ta'in gaafa tiktookii irratti baatee emmii koo jettu Mubaarik Musammaa Yaasiin bira hin jiru Fatiyaa bira. Asliinis bira hin jiru Reediinis bira hin jiru. Ofiif ol baatee emmii koo jedhaa dhattee kilooroksii duddee ofiif beekamtii ofitti horte malee Mubaarik wanti inni viidiyoo sii waraabee isinii fidee hin jiru. Ergasiin kilooroksii duddee kaateen mana hakimii geessaa barri banachuudha mastaawwatiin alatti cabsuudha jennaan ani viidiyoo waraabee isin agarsiise akkan duuka ta'e. Sanaan booda isiinuu yeroo wayyooftee kaatu Mubaariki kan akkana na godhee iyyuu barbaachisaa taanaan Mubaarikuma natti balleesse isan na maraache isatu maal na godhe jette jedhani. Ani hin nageenye. An bilookiin ofirraa godhe an. Yeroo wayyooftee kaatu Fatiha akkasa wayyaa akkasii wayya jennaan diddee jennaan bilookii ofirraa godhe waa hundaan. Baatee dubbatti gaaf tokko. Sana booda ergan bilookii ofirraa godhe ofii isiitii Mubaarikiin hin jaalladhu hin jaalladhu jedhaa dhattee deebitee dhiifama guddaa itti dhuftee miilatti na kuftee mana kootti. Halo. Halo. Aywa. Halo, halo. Mubarak Musammaati. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Aamin aamin galatoomaa isinis. Ayyee du'aa inaa kadhaa. Inshallah biiznillah. Aamin aamin aamin. Akka ati namaa dhaabbattu rabbi sii haa dhaabbatu. Aamin aamin haadha koo. Akka ati rakkataa bira dhaabbattu rabbiin rakkoo rakkoo addunyaa fi ta akiraa keessaa si haa baasu. Aamin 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 aamin. Siif haadha warra keetii nama rabbiin dubbiin namaa jijjiirtu rabbi isin hin godhin. Aamin aamin. Duniyaa irratti gartee khaatimaa bareedduudhaa fi gartee ikhlaasa gaarii irratti si haa jiraachisu, aakhiraa jannatal firdoos rabbi si haa kennu. Aamin aamin yaa rabbi. Inshaallah, biiznillah, wanni ati dalayde si haa barakattu, haqa kee Rabbi si haa nyaachisu. Ilma keenya ati, ilma keenya siin jenna yaa habiibi. Aamin, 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 aamin. Haadha keenyaatillee galatoomii, Rabbi umrii si haa dheeressu. Rabbi si haa jiraachisu gaa. Televizyiina irratti ilaallaa galgalaa ganamaa, telefoona kee kana dhabne rakkanne. Yaa Rabbi, asirra nuuf katabuu jennaa, akkuma taana jennaa, achi hin qabne beektaa, Rabbumaa amma naa hire. Ayyee. Fatiyaan gaa akka ati gargaarta si arginaani bira dhaabbattaa, Ameerikaa irraa isii dawwalaa. Ameerikaa irraa? Keenya. Ee, Ameerikaa irraa isii dawwala. Wallaahi umriin kee dheeratu. Wallaahi subiidhaan iyyi du'aayiidhaan narraan baate. Ulfaadhu, jiraadhu, Rabbi umrii si haa dheeressu sillee. Amiin, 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 amiin. Ilmi namaa akkasii akkas wal jajjabeessa, akkas wal eebbisa malee camlaaqaa. Aamin, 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 wallahi aamin. Baay'een gammade adha, ganamni koo toleera ganamni. Isira haa dhaabbatu inshaallah biiznillah. Aamin, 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 yaa Rabbi, aamin. Warra keetiitii wajji Rabbi umrii si haa dheeressu. Aamin. Kufuus sin ta'in. Aamin, aamin. Umrii si haa dheeressu. Aamin. Fayyaa si haa kennu. Wanni guddaan fayyaa, fayyaa si kadhadha, fayyaa keetirraa Rabbi si haa milkeessu. Aamin yaa Rabbi, aamin yaa Rabbi, aamin. Namni fayyaa dhabe rakkataadha. Namni akka isaa rakkataa jiru. Namni akka isaa miskiinaa jiru. Intalli tun akkanatti nu boonchifte, halkan guutuu osoo boonyuu ijji keenya nu bayte wallaahi. Hedduu Fatiyaa waan beenu asumarratti isii barre. Intala tana Rabbiin namni hundi gartee ajjabaa isii godhatuudhaa miti. Namni fayyaa qabu, namni gartee dhukkubsa, namni Rabbiin fayyaa isaa kenneef waan taanfataa, waan qaanfataa. Dhugumatti intalli tun fayyaa hin qabdu, ni rakkattee laalaa itti dhagayamaa. An nama biyya namaa tana keessa deemee jiru, biyya tana biyya namaa keessatti umurii Aamin, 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 haadha koo. Daran illee taanee biyya namaa Ayyee. Dhugaadha. Ayyee. Aamin, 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 aamin. Aamin. Aamin, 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 aamin. Isaa haadha abbaa si haa godhu. Muka Rabbi guddaan si jaalatee, warri dachii si jaalatee, warri samii jaalatee, kun faya kun jedhanii si haa jaalatan wallaahi akka ilma namaa. Aamin, aamin. Aamin, Insha aamin. Allah, ishaan bira ishaa'idhaa si bira ishaa'ii salaateetiin si dawwale. Ayyee. Tole. Tole, inshallah. Ayyee. Aamin. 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 Yana amata 7 narraa du'anii. Ayyee. Wallahi dubbiin isii halkan hirriiba na dhoorkiti. Du'aa umaaniin isii bira dhaabbadhaa, intala tana ni sattarteen, intala dhalaatii karaa kanarratti cuuf irraa baattee yoo ishiin qullaa deddeemte, wallahi akka ati nama sattartetti. Man satara mu'minan addunyaa wal aakhira, man satara mu'minan satarahu Allahu, rabbiin. haa sattaru akka ati intala tana sattartetti. Amiin, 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 amiin. Akka wanti isaa kenni yoo Rabbi jee akkasittiin waanuma xiqqoodhaan qabadhurraa isinii ergee miciyoota lameen Qur'aanatti qaraasisaa waan wal'aansa isii kana kaa'atu ni jirta. Ayyee. Waa tokko rakkoon qabu, isiniifan ergaa akkaawuntii. Ayyee. WhatsAppii qabdu lakkoofsa kanaan. Ayyee, isiniifan ergaa akkaawuntii. Ayyee. Galatooma. Afoona lillaa, afoona lillaa. Tole, inshallah. Ayyee. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Du'aa'ii keessaniin, du'aa'ii qofan barbaadan. Wanna tokko hin barbaadu wallaahi, du'aa'ii qofa. Hin boo'inaa, hin boo'inaa, hin boo'inaa haadha koo. Du'aa'ii manaa kadhaa. Inshaallah, inshaallah. Aamin. Aamin. Aamin, aamin. Aybii dhalaa hundaa ala baasu. Akka ati aybii namaa huccuurra keessatti ta'e Rabbiin duniyaa bira akhiratti Rabbi si haa dhoysu inshaallah biiznillah. Aamin, aamin. Rabbiin akhiratti jannata al-firdoosin si qananiisee duniyaa irratti iimaanaa fi fayyaadhaan Rabbi si haa qananiisu yaa. Aamin yaa Rabbi, aamin. Aamin. Ilma keenya eeyyifnaan galgalaa ganama ati nu agartu malee wallaahi biyya namaa kana keessaa hedduutti eeyyifna nuti nama rakkatee biyya namaa kana biyya hedduutti rakkatee. Nama rakkatetu rakkina namaa beeka. Galatoomaa wallaahi. Akkuma isin miilaan biyya namaa seentan kana miilaan biyya namaa seennee amata meeqa luqqa'aa turre. Biyya meeqa keessa deemaa turre wallaahi dhalaan keenya bakka cufatti cinqamtiin dhiirti keenyaas bakkuma cufatti cinqama ka akka ammaan agarre ka huccuu walirraa baasee qullaa wal kaayu kanan agarre. Rabbiin isaanillee haa beeksisu, Rabbiin isaanillee haa sattaru. Aamin, aamin, aamin. Ee wallaahi. Ayyee, inshaallah. Ayyee. Aamin laa bakka kana laa bakkina dhukkuboo bakka kana laa bakka haadha kootiif abbaa kooti akka jara jannata al-firdoositti wal arginu. Aamin, aamin yaa Rabbi. Aamin, aamin, aamin. Aamin, aamin. Aamin, aamin. Jannata keessatti haadha abbaa keessa haa agarsiisu inshaallah. Aamin, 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 aamin. Lakkistummaan ati dhalaa sana bira dhaabbattu tumusumaaf geessii bara ati agartu malee guyyaa Rabbii kee bira dhufte dilli tumtiyyuma eebarteeti. Yoomiin an dalagadhe dalagaa keeti siin haa jettu malee kan dachiisanidha. Aamin, aamin yaa Rabbi. Aamin. Eessatti guyyoo ati darbite mee amma akkam taati mee wallaahi mee akkam taati mee Rabbi si haa gargaaru, Rabbi si wajji haa jiraatu. Aamin yaa Rabbi. Aamin. Aamin. Aamin, aamin. Aamin, aamin. Aamin, aamin. Inshaallah. Aamin. Inshaallah. Inshaallah. Aamin, aamin. Aamin, aamin. Aamin. Nagaatti naa jiraadhaa isinis umrii dheeradhaa. Aamin. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Ishi nagaatti. Ilmi namaa silasi guddaan jedhani namni guddii haasaan koo dhugaa ta'uu du'aayin kun siif mirkaneessa. Namni guddii yoo akka ijoolleetti yoo iyyaanne nama gudda jedhamee waggaa 70 80 kan himamu yoo iyyaanne ijoollee daa'ima jedhama. Ijoolleen immoo yoo yaaddee nama gudda jedhamti malee umurii qofaa miti nama guddummaan. Tarii biyyatti beektu ta'a. Ijoollee waggaa 15, ijoollee waggaa 12tiin kun nama gudda jedhama. Sinii galee maaliifan haasaa kana kaasee du'aa yaada keenya natti ollaan ol sinii qabe gidduudhaanii Ameerikaa irraa dawwalanii ganamaan nama rakkatetu waa'ee rakkoo namaa beeka gatii baqattummaa irratti rakkataniiru. Kanaaf du'aayii ganamaan naa kadhatanii toleera, milkiin toleera. Nama akka isaanii dhibbaatama tun du'aayii WhatsAppii irraa, Messengera irraa walitti qabee isinii fide, inaaftonni hin machooftu. Ani 10 afaan baneef duddubbatti hin jedhu, 90n na wajjin jira. Rabbitu immoo kan hunda caalu na wajjin jira. Sii galee? Akka dhukkuba kootiitiin qaatan du'a, qaatan dagatama. Alhamdulillah, waan ani ittiin hin dagatamne immoo danuu, waan namni taa'e taa'e boo'ee du'aa naa kadhatu kumaataman qaba obbee ka'an. Kanaaf eegee raaftus waa fiduu hin dandeessu. Fatiyaa kan maraachaa jiru Mubaarik Fatiyaa. Fatiyaa gaafa siini TikTok irratti emmii koo jettu na caala na dura beektuma. An TikTokiin qabu yeroo sana. Viidiyoo isiin ergitanii na maxxanseetti kolfaa ture anis. Ergasiin Cloroxii duddee wal bareeni. Kana wallaaltanii tun ta'in micciiramaa Rabbi micciiree si dhalche gatii ta'eef micciiramaan garatti qajeeluu hin qabu. Isin galee, micciiramaan garatti qajeeluu hin qabu. Kanaafiyyi micciiramtanii gatii Rabbi isin micciireefiyyi nama micciiruu barbaaddu, haasaa namaa micciirtu. Erga Fatiyaan Cloroxii duddee kaate mana hakimii geessee dhufe na himatteeyyuu, silaa kan na galateeffattu Fatiyaan na himatte deebite. Hayyee jedheen blockii ofirraa godhee, maasalaama jedhee waan hundaan blockii godhee tuun taa'u. Dhuftee, "Mubaarik, sin jibban ture, waan asi jibbuuf hin beeku, afoona lillaa obboleessa koottee," dhiifama na gaafannaan dhiifama jedheenii blockii irraa kaasee wajjin jiraataa ture. Osoo wajjin jiraannu waa'ee Mu'aazoo, waa'ee maalii argitanitti waan ani dabarse jechuudha wajjiniin. Sanaan booda amma dheengaddaa ana bira hin jirtu. Bakka biraa jirti. Haadha sii dhukkubfatanii nannatti dhuftee jennaan miidiyaarra naa bahi jette. Miidiyaarra hin bahiniiti. Haadha kee siifan gargaara. Uummanni miidiyaa kun yoo si gargaara illee bor siyaasaa. Rabbiin haadha kee miidiyaarra hin baasinii. Abshir jedheen waan hin qabuun bira dhaabadhe. Isinii galee, haadha sii yaachisuudhaan nan yaale. Asliin dubbateera, isiin illee dubbatteetti. Erga yaaleen booda haati sii fayyuu hin dandeenye. Namni amma nama gargaaru hin qaba. Obboleettii yatiiman qabaan. Obbolaa dhukkubfatan hin qabaanis. Obbolaa baay'ee rakkatan hin qaba, wallaahi laazim, amma malee kan rakkatan hin qabaan. Ilma sooressaatii miti. Abbaan koo, baati koo, wanti jarri miiliyoonaan miiliyoonaan baankii nuu kaanii akiraa deeman hin jiru. Sanaaf anis tattaabbachuun qaba. Warra naa gadi immoo gargaarrachuun qaba. Isinii galee. Sana booda amma humna kootii baajatan isiidhaa murteesse, ergan gargaareen booda haadha isiitti jabaannaan, egaa haadha ofiitii kadhachuu miti maaliyyuu ta'ani, sa'aatii sana keessa hin dalagattuu maal taate minaamin jechuu hin danda'an. Sa'aatiin kun isiidhaaf sa'aatii ajaadha. Sa'aatii murteessaa gatiiteef hawaasa koo naa gargaaraa jennaan namoonni hedduun dhuftanii naa gargaartan haadhasii. Akkaawuntii biyyaa irratti jechuudha. Galatoomaa, ulfaadhaa. Rabbiin haadha keessan waa tokko isin jalaan godhin. Hamaa haadha keessanii isin nageessin, warri immoo akiraa isin biraa dhatte Rabbiin jannata firdoositti wal isin haa agarsiisu. Takkaa gadi ba'ee waa gaafadhee dhabeen beeku an. Alhamdulillah rabbil alamin. Sana booda haadha si yaalchifne, yaalchifne, yaalchifne amma dandeenyuun. Sana booda inni nu jenne afee, inni Fatiyaan jaallattee fi yaadde afee, inni Rabbi jedhe ta'e. Akiraa deemanii jechuudha. Yeroo isaan akiraa deemanu Fatiyaan ammas na bira hin jiraattu. Guyyaa 2n dura, amantanii dhiiftanii, Rabbitu ragaa kooti, makiinaan an deemu ka'aa jira. Rabbiin nagaan na geessee nagaan na fidaa bara. Guyyaa 2n dura dhuftee barri namaarra feestaalii guguddaa lama, isa akka madaabaraa lama, uffata sii guuttattee harkisaa miila duwwaa barandaa namaa irratti arge. Fatiha, maal goota asirraa jennaan, bakka inni dhaqu nabee mana jiraataa jiru, sababii birriin ari'atame jennaan, hayyee, birrii sirraan kaffala, dhaqii deebii jennaan didde. Isiinis innis abbaan isiin bira jiraattu hin dide. Yeroo inni didu carraan hin qabu, ilmoo durbaa kana fudhadhee manatti galuudha. Fudhadhee manatti gale. Bakka hin qabu an. Ofii kootii saaloonii ciise, Rabbiin na arga. Haadha manaa kootii ba'ee ofii saaloonii ciiseen, Fatihaa Mujaahid immoo haadha manaa kootii wajjin ciibse. Algaarra jechuudha. Isiinuu guyyaa 2 3 booda hin ciisuu as keessa abadan jettee dhufte, saaloonii ciiftee ana ol galchite odaatti jechuudha. Sana booddee yeroo ol galu immoo haati manaa kootii dhuftee siidhaa wajjin buluu eegalte. Sana booda guyyaa 2 jechuudha wanti kun. Guyyaa 2n booda isiinuu manaa na jalaa baddee, wallaahi, wallaahi, summa wallaahi, an quban qabu Fatiyaan manaa ba'u. Manaa baatee Reediitu viidiyoo si argee natti hime. Yeroo nan Samiiraatti dabalu mana hin jirtu jedhan. Barbaacha deemee akkuma isin argitan sana, Rabbitu na arga, fakkeessaadhaan hojjedhu, Rabbiif jecha waa hojjedha. Dhaqee arge. Argee fuudhee gale. Ergan fuudhee galee haati siyyuu itti himee maal jennee gaddarra turree, alhamdulillah, gadda sana walumaan nagaadhaan xumurannee yeroo kaanu ani nama dhukkufataa wajjin iyyuu inni deeme, Hilwaaniin deemee jira. Hilwaan immoo yoo inni deemee jira. Akka carraa ta'ee viidiyoo live YouTubeiidhaan, TikTokiidhaan maaliin galtee haadha koo biran deemaa jira. Na geggeessaa, Mubaarik farankaanaa kennuu didee maalii na himachuu iyyuu jammartee jechuudha. Argeeni. Yeroon argu barbaadee achi deebi'ee ganama subii isaatii kanan bayan nama manaa kimii keessa ganama. Bakka meeqa manaa kimii nama geessee maaliifan soba? Kunoo obboleessi keenya na bira jira. Yoo eeyyamamaa ta'ee fuula isaa as ba'ee dubbateefi haa dubbatu. Yoo hin dubbanne haa dhiisu. Nama mana isaa jirutu dhukkubfata, mana yaalaan geessaa ture. Innuu quba qaba, kunoo na bira jira. Sana booda yeroo nan UN jira, mucaan bitaaqaa fuuchuudha. Mucaan dhukkuba qabamteetti mootummaan qoricha kennuu dide. Jarri UN qoricha kennuu didan, dirqama bitaaqaa qabaachuu qabdi jennaan bitaaqaa asii fuuchuudha. Fuuchuu dhaqe. Achitti dhaqee ijoollee shamarran Harargee agalatoomanu na wajjin baatanii mucaa gadi buusanii boohanii dubbicha tolchanii jechuudha. Achuma UN'n bitaaqaa yeroo dhiyootti kenninaa fi fuudhaa galaa jennaan innaan akkana fuudhee galuu ka'u naa dawwalameera. Fatiyaan bakkee keessaa bo'aarti naan jedhameera. Maal akkam akkas dhufeen daganaa dadhabbii sanaan anatu beeka kan dadhabaaru barbaadee dadhabee live wayii waraabee, yaa jara keenya, Fatiyaa Mujaahid barbaadeen dhabe. Yoo akka carraa argitan naa dawwalaa jedhee lakkoofsa koo maxxansee galee rafe. Anaa rafuutti jiru intalli tokko naa dawwaltee, abbaan manaa kootiitu hojiidhaa galuu Fatiyaa karaarra ciistu argeera, qabin jedheenii qabee jira, qaqqabinaan jettee lakkoofsa abbaa manaa naa kennite. Sana booddee lakkoofsa abbaa manaa sanaa fudheen dhaqee fuudhee gale. Yeroon fuudhee galu maal an Fatiyaa haadha konnaa dee ana. Eeyyeen gixxin godhee waraabe, ammas na waraaba, boris na waraaba, abbaan barbaade haa gargaaru, abbaan barbaade haa dhiisu. Maal haadha konnaa dee ana Fatiyaa. Moo dirqama waan an hojjedhe Fatiyaatti fixuun qaba. Akkuma anaa obboleetti fondorraan kan TikTokii irra baate intala ziftii tokko jechuudha. Mee maal gootee Fatiyaadha? Fatiyaan sa'atii hamaa keessa jirti amma. Anatu beeka akkasitti qoricha fudhataa jirtu. Anatu beeka akka ciramee dhumaa jiru. Argaa ija keessaniin. Rabbi isin haa agarsiisu argaa. Ilaalaa. Ilaalaa ammas. Guyyaatti ciniinameen dhumaa jira jechuudha qoricha, ilaa ammas kunoo. Ilaa kunoo, ilaa ilaa. Wallaahi guyyaatti ciniinamee maal ta'ee boccoramee dhumaa jira qoricha kennuudhaaf. Jara sheekaatii wajjin, namoota qoricha isiidhaa kennan wajjin ciniinamee dhumaa jira. Dirqama kooti gadi ba'ee uummatatti iyyuun gargaaraa jechuun dirqama. Sanaaf akkasiin jirtuuf haala isiin itti jirtu yoo argitan malee gargaaruu hin dandeessan waan ta'eef, Fatiyaa akkasiin itti jirtu sanaan dhiyeessuun dirqama natti ta'e. Tun gadi ba'ee Fatiyaa miti haadha siyyuu gargaaraa jennaan ashoofaa turtaniin nyaachuuf keessattuu kaassatan warri Kaayiroo Ijipti. Hoolota Kaayiroo Ijipti. Dhiiras taatee dubartoota jechuudha. Warra yeroo sana waa meeqa jedhaa turtan, sagalee keessanii lakkoofsa keessan maxxansuu ammana isin irraan sodaadhu wasfaataa. Warra Kaayiroo Ijipti keessa jettan dadhabe an tokkoffaa. Tokko tokkoon keetiin inni Fatiyaa argate si argachuun mala. Ilmoon durbaa jaallattee akkas hin taatu. Akka Fatiyaan taate kana birrii miiliyoona argattatu jedhame namni ta'u hin jiru. Dubartiin keessattuu. Dubartiin akka Fatiyaan taate kana eenyunuu eenyuun keetu ta'uu hin dandeessu. Mee ta'ii nu agarsiisi. Sanuu kan yeroo keessa teessee waan bor maramtee baatamtee mana kinitti si baadhee si geessu afaan kee banuun qaanfattu hooleeyyii. Kaayiroon jira, kottu naanaa se'i, ifaan ifatti kottu naanaa se'i. Bakti. Dhoqqee gosii keetti dhoqqee darbatu kana as goree achi goree na hamatu kana 100n geggeesse an. 100n manaa kimiitti baadhe, gariin harkatti du'e, gariin fayyee biyyatti galee, gariin as keessa jiraataa jira. Hoolaa. Qashim. Fayyaadha jette, fayyaa kee rabba qabu. Fayyaa qabdu mucaan kun erga kilooroksii dhugdee as tasa fayyaa hin qabdu. Namni fayyaa qabu halkanii guyyaa gadi ba'ee miidiyaa irratti hin ba'u. Namni fayyaa qabu akkamitti mee obboleettii koo, mee obboleettii akiraa, yoo maaltu si jalaa du'e, yoo maaltu si jalaa du'e akka sana guyyaatti gadi baatee hin boossaa? Hin boossu, namaan boo'amu. As keessa deemtee jaratu baraachaa jira, yuutuubiidhaa jedhee, feesbuukiidhaa jedhee akkamitti yaadda boo? Yuutuubii alhamdulillah rabbil aalamiin, hawaasa na jaallatu Ameerikaadha amma Itoophiyaatti, Keeniyaadha amma Aljeeriyaatti namni keenya alhamdulillah rabbil aalamiin iyyaafatee yuutuubii koo naa ilaalaa jira. Yoon boohes, yoon qarees, yoon sirbes, yoon haasees, alhamdulillah hawaasni koo na jaallata waan ta'eef naa ilaalaa jira. Naa yuutuubii koo maaluu haasa'ee takka ilaalamuu dhiisee hin beeku. Alhamdulillah, itti fayyadamaadha yuutuubii kootti. Itti fayyadamus an akka keetii borsaa kaadhee miti kanan deemu. Rabbii koon na arga. Jetti waan an irraa baasuun qabaan. Si galee? Dhaqee Amaaraa jala gangaladhu. Saba kan biraa bira dhaqii gangaladhu ka. Eenyu si kadhateen tokkoon keessa dhuftanii naan laalina. Hooleeyyii. Tokkoon kee akka dhuftee naan laalle. Naafa kee adabanu naafaati. Harki kee utuu naa danda'ame gadi ba'ee iyyuun kadhadhu, rabbi natti haa oolu. Gadi ba'ee iyyuun kadhadhu, isa humna kootii ol ta'een gadi ba'ee kadhadha malee, wallaahi ofiifan bira dhaabadhaan. Guyyaa tokko an mana hakimii si geessee kanaan booda dhiiseera iyyuu an barbaannaan. Kan sila 1000 naa kaffaltu, 2000 naa kaffaltu, guyyaa tokko birrii tokko si gaafadhee hin beeku mana hakimii si geessee. Dhageessee? Guyyaa tokko namni tokko kan yeroo keessaa mana hakimii nu geessee, subii kana ka'ee mana hakimii nu geessee birrii kaffalleerraaf yoo namni jedhe morma koon kennaan. Sanuu kan yeroo keessa teessee inni na hamattu, inni gadi baatee tiktookii irratti isatu maraachaa jira. Yaa hawaasa keenya, dhaggeeffadhaa, warri kaan warri biyya biraa jirtan, warri kan yeroo keessa jirtan na hubattanus. Fatiyaa yoon baasee waraabne namni gargaaruu hin danda'u gachiiteef, eeyyee, beekaan waraabsise, aslii sanatu waraabsise waamee, anis baga waraabe, ee waraabeera. Waraabamtee mee warri Kairoo Ijipti jiranu birrii meeqa fidanii Fatiyaadhaa kennan? Guyyaa meeqa dhufanii ilaalan? Birrii meeqa naa dawwalanii mubaarak kottu Fatiyaadhaa jedhanii birrii tokko yoo jarri kennanii jiraatan mee teenyee wal ilaallame. Fidi kaamma. Hoolota fi tiktookii irraa afaan bantu, mee warri Kairoo Ijipti gargaarsa isa kam irratti hirmaattanii beektu? Kam irratti? Liibiyaa keessa jirtu moo bara ilmoon namaa miilli sii gaddeeffamee, ilmoo durbaa IBC irraa udduun sii agarsiifamee, waa meeqa IBC dallaalli mukatti galchaa waa meeqa godhu, eessa abbaa keeti jirta? Yeroo waa dubbattu afaan keetti lakatii tolchaa deemi. Gadi ba'ee anaa wajjin haasa'iidha amma. Kottuu na bira taa'e haasa'i. Kottuu na bira taa'e, Mubaarik akkas akkas jedhi dubbadhu. Hayyee, tarii nan sobe ta'a, Fatiyaanis hin maraanne ta'a. Kottaatii gaa ilaaltaniittuu dhuftanii ija keessaniin. Ija keessaniin dhuftanii ilaaltanii gaafa isiin bakkee keessa kaatee boo'aa haadha koo jettee bakkee keessa naa gargaara jettu gargaartee, gaafa isiin maraattu dhattee barbaaddee fiddee ofitti qabdee, mee dhuguma namni namummaa qabdu kottuu fudhuu gali. Qoricha fudhataa jirti, qoricha siitii wajjin kottuu fudhuu galiiti mee qoricha kenniif. Ilmi namaa yeroo waa haasa'u waa hambifata. Ilmoo isaatiif, maatii isaatiif, haadha isaatiif yeroo waa'ee dubartii tokko haasa'u. Waa hambifataa haasa'a malee callisee waan afaan isaatti dhufe yookiin immoo beekamtii argachuudhaaf afaan hin banu. Nama biraa miti kan na aarse, warra Kairoon na aarse ana. Kairoo Ijipti keessa teessanii amma na hamattanu maa dhuftanii ijaan hin argin? Ijoollee Harargee tokko jiru, yaa Rabbi, lakkoofsa jara. Qoy qoy, haadha mana kiyyatti dawwalee lakkoofsa jaraa fuudhee dawwalee isin dhageessisaan hin qabu lakkoofsa jaraa. Maal jettee, obboleettiin keenya tokko na hamataa turan jarris. Mubaarakuma marachaa raaslii wajjin jedhanii na hamataa turan. Aratanii nama ja'a moo torba ta'anii dhufan. Dhufanii ijaan laaluudha, ilmi namaa akkana. Ijaan laaluudha, nama ja'a moo torba ta'anii dhufanii yeroo jarri fatee ilaalanu, an kana goote sana goote jedhee ilmoo durbaa tokko irratti haasa'uun natti ulfaata. Aafuu dhiisa. Ijaan ilaalaniiru, waan mudate jara mudate jechuudha. Ilaalanii warra dheengadda dhufee dhiifama na gaafate manatti, ijoollee Harargee sana lakkoofsa jaraa kanatti qabdu jira. Warra dheengadda dhufee dhiifama Mubaarik akkanan seene. Si hamanne naan jedhan sana. Naa kenni miidiyaa irratti affeeruu bani. Yoo qabaatte. Hayyee qaamaanan isinii fudhee dhufa maaliif nutu ragaa keeti. Nutu ragaa keeti jedhanii galan Mubaarak abootu nuu jedheen haadha manaa koo biratti Fatihaa biratti jechuudha. Wallaahi nu akkanan seenee si komanne dhiifama guddaa waan halkaniif guyyaa uummatatti iyyitu kana. Mucaan kun akka amma mokkaraa goote yoo kaatee sirkaa kufte situ hidhama malee si gaafachuu hin dandeenyu. Naan jedhani wallaahi dhiifama na gaafatanii abootu jedhee fi naan deeman dubartoonni jechuudha ijoollee Harargeeti. Nutu ragaa sii baa'a jedhani gaayaa jechuudha. Namni dhaqee ilaalee kee waa dubbata. Soba isa maraattu, dhugaa isa maraattu, isin maaltu ga'eedha. Tokko tokkoon kee maqaa kee sitti si waamee likkii si galchuu nan danda'an. Dantaa kee qabu. Natti hin dawwalinaa. Isin hin beekaa, na beektu akkanatti walta'ee salaamata rabbi naan hin jenne. Ziftii duwwaan. Obbeetta hundi kee bakka itti haasofte fakka itti haasofte. Afaan inni bantu ilkaa koon lakkaa'ama coggaarraa kun mul'atan jettu. Kanaaf hawaasa keenya an Fatiyaa dirqama wayii hin qabu. Rabbiif jechan ofitti qabe. Ofitti qabee taa'aara. Warri hoolaan maqaa na balleessan immoo harki caalaan jaraa Kaayiroo keessa jiru. Utuu fudhadhaa guyyaa tokko bira bulchaa jedhamanii yaa boo uummanni Kaayiroo keessa jiru 85% nama obboleessa Aswaan irratti gatee jennaan ofii kaffallee fuudhaa jirru. Nama obboleessi dhufee akka Yamanii jechuudha. Biyya kana dhufuudha. Aswaan bakka jedhamu achi deebi'uutti rakkisaa, as galuutti rakkisaa, dallaalli hudha qabdee Liibiyaa si geessine moo birrii kaffalta jettee obboleessatti nama silkii cufatutuyyuu afaan qaba jettee irratti haasofta. Obbolaa kee meeqan kaffalee baase an? Obbolaa kee meeqan kaffalee baase tokko kunoo amma yuunivarsiitii irraa bahee ganda akkanaatiin jedhu Aswaaniin keessa ciisee natti bo'aa jira. Baasi gara kiitii. Ati nama inni dhiiraas nama haadha manaa keetii rahmatummaa hin qabne inni durbaas nama abbaa manaa keetii rahmatummaa hin qabne afaan qaba jettee haasa'uu bucuu sin kaanfattu. Mee kottaatii warri Keeroo Ijipt nama lama sadii ta'a kottaan irraa fudhaa galaa Fatiyaa. Utuu akka keessaniitii amman gadi baasa Fatiyaan. Qoricha addaan kutee amman gadi baasa. Akka rabbiitiifan calluma jedhe. Nan tuqinaa isin hin xunne. Hin gargaarinaa gargaartanii isin beektanu nama. Isinittan hima miti. Gargaaruu dandeessu garuu gargaaruu irratti rahmatummaa hin qabdan. Sii galee ati keessattuu intalatti ziftiin kaleessa tiktookii irra oolte dhiira qallabdaati. Ati dhiira nyaachisi dhiirri immoo si haa nyaachisu. As gori achi gori mana kireeffadhu dhiira qallabi. Surree bitadhu udduu kee waxxaradhu karaarra deemi. Eessatti na beektaana zift. Camlaaqaa. Dhaqee abbaa barbaadetti afaan kee bani. Rabbi walitti nu haa fidu. Dhageessee kan nu walitti dhufnu akka Fatihaa taateennaan siif gosii keetiifis amma sobduun jedhamaan. Gosii keetiifis sobduun jedhamaa amma boran obsiyan hoolaa. Amma waa obboleettii kee irra Hello. Salaam alaikum. Mis nagaa Mubarak miskoola goote. Ayyee. Gaarii jirti. Isin warra dheengaddaa dhufee gaafatee deeme. Jaran seeyan immoo. Ayyee hoomaan jettu qoricha fudhataa jirti ammallee egaa waan ishii itti baatu hin baramne. Ayyee amiin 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 amiin. Sheekotiidhaanis dawaadhaanis waan hedduudhaan yaalaa jirra. Yoo rabbi jedhe numa fayyiti inshaallah. Ani immoo laayivii irra hin jira. Galatoomi. Sagalee dhaga'een iyyii warra dheengaddaa ta'e kanaa jennaani ani wanni na aarsee Anaafi miti. Gadi baatee maqaa kootiin beekamtii argattee gadi baatee na arrabsitee miti. Maaf guyyaa tokko dhuftee gaafattee hin jenne mucaa obboleettii kee kana. Soba kana maaliif dhuftee hin laalle? Si galee kanaan na aarsee. Lammaffaan immoo utuu bora akka Fatihaa kana taate ijoolleen mana keessa si waliin jiraatan dhibbaan dhibbattan beekaan Kaayiroo Ijipti waan hin jiruuf. Kaayirootti ana caala namni rakkate hin jiru. Kairootti ana caala namni rakkate hin jiru. Sii galee? Gaafa takka Fatiyaa taate rabbiin afaan keetiin jechuudha. Warri mucaa kana zollamtan warri waa'ee mucaa kanaa utuu hin beekin fayyaadha hin sobdi jettan akkasii taatanii naan arguun fedhaan. Inafu silaafis. Gaafati maraatte maal abbaasaa Mubaarak Musammaatu jira hoo. Hin dawwalamaa miskiintichi afaan banee dhufee sii jedhee hattuu sobduu ittiin maallaqa guurrachuufi ittiin maal ta'uufi jedhameen arrafama. Dhoqqee kosii keetiiti amma ittiin arrafamuu miti itti dadhabuun hin ta'a amma. Fuuldura Rabbiittan isin gaafadhaan. Warra ituu waan hubatin, utuu ijaan hin argin, warri Saudii jiru, warri Dubaay jiru, warri Kuwaataa jiru, warri Kuweet jiru, wallaahi waan barbaaddan yoo jettan abootilillah nan beettanu, nan argine. Isinii galee abootilillah Rabbii jedhee maaliif utuu nan beekin na zollomtan gaafa na bartan hin gaabbitu. Warri kee yeroo keessa jirtu immoo dhiiras ta'e dubartii, maanguddoos ta'e dargaggeessas ta'e Rabbiin fuuldurattan si gaafadha haqa koo. Zulmii ati na zollomte yoon dhugumatti Rabbiin biraa waa qabaadhe fuuldura Rabbiittan si gaafadha. Jazaakumullah. Jazaakumullah jazaan kan Rabbiiti. Si galee akka na dhamaase si haa dhamaasu akka dhukkubfattoota warran fudhadhee laayivii seennaan narkatti abaaraa jirtu na abaaraa jirtu Rabbiin dhamaasee si haa agarsiisu gaa. Kan itti kadhatan Rabbi si haa godhu. Fudhu kana narraa. Yoon sobee jiraadhe wanni ati jette yoo dhugaa ta'e Rabbi na haa gaafatu. Rabbi nan dhiisin. Sii galee wannan fudhadhee miidiyaa irratti dhiyaadhu nagadaaf yoo ta'e yoo sobaan ta'e Rabbiin haqa keessa Rabbi nan dhiisin. Yoon immoo dhugaa qabaadhe Rabbiin haqa koos hin dhiisin. Nama miidiyaa irratti deebi'ee akka hadha tiktookii irratti beekamuudha. Maqaa na nyaataa jirtu nama miidiyaa irratti bor immoo deebi'ee maraatee deebi'ee akkana godhee jennaan akkana ta'e nama jedhu Rabbi si haa godhu. Yookiin anaa haa godhu yookiin isin haa godhu. Aslan du'aayin kadhatamu yookiin abbaatti deebi'a yookiin bakka du'a yoo bakka dhabe jedhan abbaatti deebi'a jedhan. Innan kadhadhe kun yoo bakka dhabe natti deebi'a. Innati kadhattee ol baatee maqaa na nyaattes immoo yoo na bira hin dhumne si biratti deebi'a eeggadhu. Kan biraa siin hin jedhu. Yoo bucate an yaa jara keenya gaafa makiinaa bitadhu as goranii achi goranii as goranii achi goranii maqaa na nyaatanii akkuma isin argitan miidiyaa irratti ka yeroodhaa ka'ee dubbiin sun inaaftota ka yerootu kaase. Isinii galee waa meeqa yeroon barbarree mataatti baadhee deemu udduu bantee dhuufuu dhuufaa jirta fooxaa keessa ciiftee. Si galee wannan hin hojjetin hin jiru ka yeroo keessatti. Sila hadha akka hojii kootii ka yeroo keessaa miiliyoonara anadha. Garuu hireen kan Rabbiiti Rabbi hin dadhabdaa yoo sii darbee sii darbee yoo siin darbines alhamdulillah jettee jiraattaadhaan malee. Takkaa yoo mana hojii dhiise an. Barandaa keen dhaabadhee si kadhadhee an yoon si kadhadhee obboleessa keetii obboleettii keetiif si kadhadhee man. Mee bakka hojii kootii isa kamtu guyyaa tokko cufamee beeka. Akka waanan taa'ee harka dachaafadhee gaafa makiinaa gadi bitadhu waan isin jettan nan beeka. Makiinaa isin hamattan komattan kun immoo makiinaa waa ittiin hojjetatan utuu hin ta'in ambulaansii ta'ee jira. Ambulaansiidha. Namni dhukkubfate hin dawwalata mana hakimitti naqa duudee amma saantimiin irkaan fuudhama. Duudeen tokko irkaan fuudhama. Si galee? Maqaa kee himin. Kaleessa nama meeqa mana hakimii dhaqxan? Sagalee kee bichan barbaada. Nama lamaan dhaqxan miti. Birrii meeqa naa kafaltan? Kan maal kaffalle maa. Maal isiniin jedhu? Hin kaffalamu. Wallaahi summa wallaahi barbaadee miti haasaa taasaa kaafnaani malee. Birrii tokko irraan fudhanne isas obboleettii isaas jechuudha mana hakimiin geesse. Ammas beellama qaba borillee beellama qaba. Asiif asii miti hilwaan macarashaadha. Takka takkaa nama dhukkubate tokko mana hakimii geesse birrii tokko irraa fudhadhee hin beeku ani. Birrii beenziilaa iyyuu. Hoolaan as teessee achi teessee maqaa nama nyaatti hin ba'u maqaan kee haa nyaatamu malee. Akkasi haasaa taasaa itti nama keessaa warri dhiisii jettanu dhiisii wayii hin jiru. Dhiisii wayii hin jiru himadheeraan rabbiin bira kaa'adheeraan kan rabbiitu caala maqaa na nyaatan maqaan hin qabne narra kaa'an fuuldura rabbii haa ta'u biyya duniyaatti nuuf haa kafalamu anaafillee isiniifillee jazaakumullah dhuma dubbiiti kun bakka kan rabbiitu caala waan ta'eef ofirraa isin dadhabee hin jira abaaramtoota isinii galee akkasitti wal biraa galleerra fuuldura rabbiitti hojii koo immoo hin dhaabu'an hadhas boris hojii koo hin dhaabu'an. Kanaaf Fatiyaan yaalarra jirti warri waa'ee Fatiyaana gaafataa jirtan waatsaappiin isinii deebisuu hin dandeenye bakka biraa biraatiin isinii deebisuu hin dandeenye nama hedduun na gaafataa jirtu seenaan jiru waatsaappiirra seenuus hin danda'u seenaan jiru biiziidha. Kanaaf Fatiyaan yaala fudhataa jirti. Yaala fudhataa jirti, yaala argataa jirti. Alhamdulillah, fooyyee isin qabdi. Ala inni faa ala hin deema. Fatihaa isin jettaniif itoo hin ta'in, sa'aatiin barbaade Fatihaa bira kaadhee fudhadhee dhufu eenyuun hin danda'u. Fudhadheen dhufa Rabbi jedhe. Garuu fayyaadhuma isiitii jedhee wal lollee jirra anaaf isiin. Yeroo isiin nagaa taatutti wal lollaa, yeroo isiin kaan bakka waa danuu jira anaaf isii gidduu. Miidiyaa bilbila isii dhawwadheen jira. Amma yeroo barte xiqqoo xiqqoo daqiiqaa 5f yoo barte, "Adaraa, bilbila koo naa kenni, haadha kootiin naasaa," jetti. Haadha keessaan fuudhaan. Yaa jara keenya, haadha keessaa fuudhee itti kennaan. Balaattan galee jira man. Gadi baasutti fala. Hojiin jiraachuutti fala. An ofii kooti. Akkan itti gubataa jiru anatu beeka mana keessa. Amma rafaa jiru, amma dhiisaa jiru anatu beeka. Sagaxeen gadi baatee maqaa na nyaatti dudubba koo. Yeroo xiqqoo wayyoofte, kunoo amma "Kenni bilbila koo." Yoon bilbilatti kenne ammas live seenti. Ammas fudhattee karaarra buuti jedhan. Waanan ibidda nyaataa jiran halkanii guyyaa. Ibidda keessan jiraan. Waanan wajjin taa'aa jiru anaaf Rabbi qofa beeka. Miidiyaarra immoo hoolonni gadi ba'anii na dhawwaniif utuu hin ta'in, yoon barbaade amma dhaqee waraabeen gadi baasa. Yoo aartee aarii sitti dhaga'ame, dhuftee fudhattee galtee akkan taa'aa jiru kana taata. Ati immoo qullaa gadi baaftaayyuu. Yeroo isiin uffata akka nagaa ofitti baafattee qullaa deemtu mana keessa, inna sana waraabdee uummatatti gadi baafta. Hattuu duwwaan. Dhageessee, yeroo keessummaan kee bakkee asitti dhufeennaan booksiin natti lafatti dhaatu gad ari'atta. Guyyaa 2 wajjin hin bultu. Na amani. Ijoollee Harargee durbaa shammoo ja'a sana fudhadheen dhufa, waadaadha. Yoo diqqa viidiyoo kana caqalsan, Rabbiin sodaadhaa, kottaati waan ijaan argitan ragaa ba'a. Namni guyyaa 2 nama tokko qubachiisuu hin dandeenye, nama fayyaa tokko, akkamitti nama dhukkubsataa aan wajjin cinqamaa jiru irratti na hamataan? Yaa jara keenya, kanaa jennaan Fatiyaan haala hamaa keessa jirti. Qoricha itti bitaa jira. Qoricha fudhataa jirti. Dubbiin humnaa oli. Viidiyoo immoo wanta waraabuu dhiiseefi tokkoffaa safety dhuma dubartiitii jedheetanii, namoota tokko tokkotu iyyuu boohee qalbii cabaa jira. Intala uffata uffachuu diddee iyyitu. Intala ofitti baaftu. Intala nama ciniintu. Akka waraabee isinii fidu dhabeetan waraabuu dhiise malee nama sodaadhee miti. Mucaan haala hamaa keessa jirti. Ayyee, asliin hin sobu jettu miti. Maaliif asliitti dawwaltanii hin gaafatin? Asliitti warri aslii beektanu, asliin hin sobu jettan miti. Hayyee, dawwaltanii inni kana inni waaqa kee waan ta'e wayii faallaa deeme fa ati ilma dhugaatii jettuun asliidhaan. Inni dhugaa dubbate immoo, inni immoo waan sirrii dubbate maaliif irraan fudhanne? Ijaan arge. An argisiifate, harma diraamaa hojjetaa jirtin se'ee jedhe. Dhufeen argee isiniin jedhe. Egaa kana caalaa maal barbaadan? Kanas ta'e sanas. Obboleewwan koo, warri waa'ee Fatihaa isin dhiphisee, waa'een Fatihaa isin boossise, hin fayyiti, abshiraa. Yaala fudhataa jirti. Viidiyootti immoo akkam fiduu dhiise, akka isin itti jirtutiyyuu akka gaarii miti. Harka hidheen jira, miila hidheen jira ilmoo namaa. Bor itti gaafatamuun kun seeraan dhawwaadha. Mana hakimii geessita, mana ilmoo namaa mana keessatti hiitee qoricha hin kennisiisuufi. Seera biyya kanaatiin nama hidhuun dhawwaadha. Waa meeqa godheen itti rakkataa jira. Kanaa jennaan qoricha fudhataa jirti. Abshiraa, inuma fayyiti. Rabbiin koo nagatee hin beeku. Nan gatu. Yoo uummanni wajjin nagates, yoo isin wajjin nagattanis, Rabbi immoo nan gatu gatiiteef itti cinqamaa jira. Akka isin farankaa gargaartanudha yookiin immoo akka isin intinaa jettanudha wannan viidiyoo isaatii kana keessa isin waraabuuf hin jiru. Malee fayyitee wayyooftee kaatee jennaan miti. Haala hamaa keessa jirti. Ilmoon durbaa viidiyoo kana yoo argite natti gadditi deebite. Maaliif? Maalumaaf gad nutti baafte waan jecha waan jedhan dhabuudhaan. Ani immoo waan ani yeroo isiin bucuu wayyooftee miti, yeroo isiin qullaa deemtu iyyuu waan waraabee dhiyeessu. Akka hojii keessaniitiin. Akkasin isa dura dhaqee bakkeedhaa fuudhee galee hojii na rakkatu akka jechuu wayiitti jirtu isin. Na rakkadha mana biraan akkisi. Yoon dadhabe isin guyyaa guyyaa hojjedheen halkan halkan itti baasa. Rakkoo naan qabaatina. Garuu warra afaan banu kana jala deemtanii maasiyaan fudhatina, ijaan laalaa dhiisaa, ittiin guutinaa anas siniin jedhe. Sini galee, ittiin guutinaa, warra maasiyaa hojjetaa oolu ittiin guutinaa jara keenya. Akkas isiniin jedha, galatoomaa, ulfaadhaa. Fatihaa yoo Rabbi jedhe tasuma akkasiin kana booddee erga waa'een Fatihaa ana qofa laallate, Fatihaa kana amma siin gadi baatee Feesbuukii kan biraatiin na himattutti hin kennu. An bilbila sitti hin kennu, kakadheen jiraan, hin kennu jedheeraani. Badeeraan harkaa bilbilli kee jedheeraani. Yuutuubii keetti deebi'uu hin dandeessu. Yuutuubii keetti deebi'uu hin dandeessa. Ammaa miti hin jedheen. Yeroo biyya kanaa baate yookiin gara biyyaa galte yookiin gara biyya alaa baate Rabbi sii taasisee. Inna sana yuutuubii kee hin argatta, ana gaafatamaa jedheeraani. Feesbuukii fi Tiktookii keetii immoo yoo malqiyaamaa ittiin deebitu na jalaa tabalaashee harkaa badee moobaayiliin kee jedheenaan, bakka takka rakkoon qabu, ani iyyuu miidiyaa irra boon barbaadu jetti yeroo wayyoofte jechuudha. Takka immoo fidi jetti, yeroo isin fidi jettetti inshaallah fayyitee dhiiftee ittiin kennuwan. Fayyitee iyyuu ittiin kennuwan. Kana qubanaa qabaadha. Na himachuun siin hafu. Moobaayiliin siin immoo moobaayilii birrii amma kana iyyuu geessu miti. Waa diqqoo moobaayilii guddaa harkaa fudhateettu gadi baatee moobaayilii na saame jechuun siin hafuuti. Nan beeka amala sii. Teessanii ilaaltu, Mubaarak maal jedhe jedha. Hin kennu an. Maaliif dhimmi sii erga dhimma koo ta'e, erga ana qofa rakkisuu ta'e waa'een sii. Maaliif ani itti kenna mobaayilii sii? Wala Feesbuukii sii nan gubaayyuu. Tiktookii sii daaraa irraa kaasa. Yuutuubii sii qofa nan bisa. Kana quba qabaadha. Galatoomaa, ulfaadha. Hunduma keessan Rabbiif jecha isin jaalladha. Baay'ee yeroo gaarii naa qabaadha. Warri na abaaraa jettan jabaadha, na abaaraa. Anis isin abaareen jira. Mee isin gaabbitaniif an gaabbee teenye wal ilaalla. Si galee biyya duniyaatti teenye ilaalla. Saatii mana yaalaa na jalaa darbaara, nama dhukkuba wayii mana hakimii geessaara. Nagaatti. Yeroo nan immoo nama mana hakimii geessaara siin jedhu waa birrii fudhadhee sitti hin fakkaatin, amantus dhiiftus. Haafum dhiisaami. Nagaatti, saatii natti darbe na aarsitanii jenna.